hordoftoota urjii itootubee akkam jirtan nagaa keessanii annagaadha galata rabbii. Egaa har'aa akkamitti akka iimeelii baay'ifachuu dandeenyu yookaan iimeelii hedduu godhuu dandeenyu. Fakkeenyaaf qara iimeelii tokko qofa yoo qabaanne iimeelii san immoo ammoo akkamitti akka iimeelii baay'ifachuu dandeenyu wajjin ilaalla jechuudha. Yookaan karaa salphaa ta'een kallattuma saniidhaan iimeelii akkamitti akka banachuu dandeenyu wajjin arguu hin dandeenye jechuudha. Kanaafuu jalqabaa fakkeenyaaf iimeeliin keessan qara banamee yoo jiraate fakkeenyaaf iddoo YouTube jedhu kana keessa in seentan jechuudha. Akkuma argitanitti YouTube kan jedhu kana keessa seentanii maaliif iimeeliin keessan qara waan banameef as keessa jira jechuudha. Keessattuu warroonni YouTube fayyadamtanii YouTube qabdan jechuudha. Iimeelii garagaraatti yookaan iimeelii isa jalqabattiin YouTube keenya bananne osoo hin taane iimeelii biraa bilbila biraarratti akkamitti akka baay'isnee banachuu dandeenyu wajjin ilaalla jechuudha. Egaa akkuma argitanitti inni kun YouTubeedha. Fakkeenyaaf YouTube kana maalan godha al tokko nan tuqaasa jechuudha. Ergan YouTube kana al tokko dha'ee booda mootiyyuu akkatti nu dhufu walajjumaan ilaalla jechuudha. Baay'ee kan namatti toludha. Hamma 10 15 hedduu godhachuu hin dandeenye jechuudha. Ani fakkeenyaaf yoo xiqqaate gara hamma 14 15 tin qaba bilbila tokko irratti jechuudha. Egaa kana walumaan immoo ilaaluu dandeenye jechuudha. Fakkeenyaaf amma akkuma argitanitti isa mataa gubbaa fakkii yoo isin fakkeenyaaf YouTube kee qabaatanii laattan mataa gubbaa irratti waan isin gooti. Ani immoo suuraa wanta irraa hin qabnee fi ishee tana jechuudha. Akkuma argitan kenoo ishee tana jechuudha. Ishee fakkii namaa fakkaatu tana isheetti isin marsitana jechuudha. Ishee maal gootanii al tokko hin tuqaastan jechuudha. Ishee sana al tokko maal goona gadi dhoofna jechuudha. Erga isa gadi dhoofne booda mootiyyuu akkuma argitanitti bifa kanaan isinii fida jechuudha. Iimeelii keessan bifa kanaan isinii fida. Kanaaf isin maal gootanii iimeelii keessan gadi dhooftan jechuudha. Yookaan ishee mallattoo tana gadi dhooftanii al tokko barreeffama kana gadi dhooftanii erga gadi dhooftanii booda immoo akkuma argitanitti jechuudha iddoo eda'uu tana isinii fida jechuudha. Eda'uu itti isinii marsitan isinii fida. Kun immoo tiyyuu sign in godhinaa jedhaa jira jechuudha. Eda'uu san erga isinii fidee booda immoo akkuma argitan jechuudha. Eda'uu tana isinii fideera. Erga eda'uu kana isinii fidee maal gootanii haarawaa isa kanatti dabalachuu waan barbaadaniif eda'uu san dhooftan jechuudha. Ani gabaabumatti iimeelii meeqan qabaa wajjin ilaaluu hin dandeenye jechuudha. Fakkeenyaaf 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 jechuudha. Maali 20 qabaa jechuudha. Iimeelii bilbila tokko irratti iimeelii 20 qabaa jechuudha. Kanaaf immoo haala salphaa ta'een ittiin banachuu hin dandeessan jechuudha. Baay'isuu hin dandeessan. Ammas immoo fakkeenyaaf mee akkamitti akka baafnu wajjin ilaalla jechuudha. Eda'uu tana maal gootanii al tokkoon tuqaastan jechuudha. Mallattoo eda'uu sana erga dhooftanii booda immoo bifa kanaan isiniif ni fidanii jechuudha. Akkuma argitanitti bifa kanaan barbaadee fide jechuudha. Yoo lakkoofsa isin gaafate lakkoofsaan banuu hin dandeessan. Yoo lakkoofsa malee isin gaafates immoo dabalii banuu hin dandeessan jechuudha. Okay, asirratti yoo isin fide yaa bilbilli kiyya lookulee waan qabuuf jechuudha. Sahii kun barbaachisaadha. Okay, erga hiikee booda mootiyyuu next jedhaanii inni hin fide jechuudha. Isa baay'ee namatti tola jechuudha. Ani bilbila tokko irratti akkaawuntii 20 qabaa jechuudha. 20 kanaan namaan subscribe waliif godhuu nan danda'a jechuudha. Baay'ee namatti toludha. Amma akkuma argitanitti yoo iimeelii haaraa banachuu barbaaddanii create account jettuun jechuudha. Amma nutis haaraa banachuu barbaanne waan ta'eef create account jennaani. Warri qara qabdan immoo kan qaraatiin banachuu yeroo barbaaddan yookaan iimeelii lakkoofsaan itti galchuu hin dandeessan jechuudha. Yoo akkasuma mootiyyuu paaspoortii dagattan forget password kan jedhu kan galchuu dandeessan jechuudha. Ammaaf ani kan ilaallu wajjini ammaaf nuti kan ilaallu wajjini create account dha jechuudha. Create account dha jechuudha. Account haaraa akkamitti akka dabalachuu dandeenyu wajjin ilaalla jechuudha. Ergasii maal gootanii create account kan jedhu kana dhoofna jechuudha. Erga dhoofne mootiyyuu for myself kan jedhu kana maal gootanii isa al tokkoon tuqaastan jechuudha. Erga al tokko tuqaastanii bifa kanaan isinii fida jedha. First name jedha. Last name jedha. Anamma isinitti agarsiisu duwwaadhaaf waan ta'eef akka barbaadetti banuu danda'a jechuudha. Kanaaf isin mootiyyuu barbaaddan maqaa keessan qajeelaa yookaan barbaaddan foormulaa garaagaraatiin banuu dandeessan jechuudha. Maaliif isa 20 maqaa garaagaraatiin waan fayyadamtanii jechuudha. First name kan jedhu kan irratti caaluma jedhee RAS jedheetuma last name kana mootiyyuu GAS jedheetuma dhiisa jechuudha.
achirraan immoo tuyyuu maal jettaniini next jettaniin jechuudha. Next jettaniin jechuudha. Okay, erga next jettaniin booda immoo isiniif ni fida jechuudha. Bifa kanaadhaan maal nuun jedhaa jira? Guyyaatti guutaa jedha, month, year jedha, gender jedha saala jechuudha. Kanaaf nuti maal goona jechuudha? Day kan jedhu kanarratti fakkeenyaaf guyyaa lamaan jedha. Ji'a mootiyyuu isin kan barbaadan guutuu dandeessanii year kan jedhu 1983 jedha. Gender kan jedhu female jettanii male jettanii rakkoon qabu male jedha. Isin kan barbaadan jechuun dandeessan garuu isa qajeela irratti kan qajeelaa gootan jechuudha. Kana subscribe ittiin godhuudhaaf yookaan akkaawuntii baay'ifachuudhaaf waan ta'eedhaaf jechuudha. Isa qajeela irratti YouTube barachuu yeroo barbaadanii qajeelan guutuun isin barbaachisa jechuudha. Maaliif wanta dhugaa ta'e tokko guutuun isin barbaachisa isin fayyada waan ta'eedhaaf jechuudha. Amma bifa kanaan ergan guutee maalin jedhaanii iddoo kanaa kanatti next kan jedhu kana maal godha? Next kan jedhu kanan tuqaasa jechuudha. Erga next jedhee tuqaasee booda immoo bifa kanaan fida as keessa amma inni kan barbaade waan naa fideef lamaan keessaa tokko irratti gadiin dhaha. Akkuma argitanii inni lamaan kana fida jechuudha. Isin lamaan keessaa tokko tuqaastuu hin dandeessan jechuudha. Isin tole anamma kan lamaffaa kana tuqaasee achirraan immoo maal jedhaanii next jedhaan jechuudha. Okay, next jedhaanii akkuma argitanitti paaswordii nu gaafata jechuudha. An paaswordii illee akkuma argittiin guuta jechuudha. Maaliidhaaf itti maan akkaawuntii baay'ifachuuf waan ta'eedhaaf malee waan biraatiif waan hin taaneef jechuudha. Okay, bifa kanaan godhee isii tana raayitii gootan akkasiin mul'atuuf ishee tana maal goota raayitii gootan jechuudha. Saanduqa tana raayitii gootan bifa kanaan jira. Amma qubee kanneen asitti dhufee waan barreessuu hin dandeenyeef ani maalan godha al tokko gadan qaba jechuudha. Ergan gadi qabee booda mootiyyuu kooppii kan jedhuun dhaha. Kooppii kan jettu tan dhaha. Erga kooppii kan jettu lammaffaa kanarratti illee isuma jalqaba irratti guute kana asirratti confirm kan jedhu kanarratti guuta waan ta'eef confirm kan jedhu kana gadi dhayeetinani maal godha caan godhee gadi qaba jechuudha. Erga gadi qabee maalin godha pasting godha jechuudha. Isin akkasis yoo hin goone kan jalqaba irratti barreessitan kana lammaffaa irratti illee isuma sana guuttan jechuudha. Egaa kana xumurree booda immoo isa raayitii goone san amma raayitii san dhoksina jechuudha. Bifa kanaan akka nuuf ta'u ergasii ammallee maal jettaniini next jettaniin jechuudha. Isa jalqaba kan irratti guuttan lammaffaa kan irratti illee guuttanii jechuudha. Ergasii booda next jettan jechuudha. Next jennaani gara xumuraatti deemnee jira jechuudha yoo nu fudhate. Okay, baay'ee kan namatti toludha. Akkuma argitanii asirratti amma akkuma argitanitti skip jedha. Next jedha jechuudha. Yoo barbaadan lakkoofsa illee itti guutuu hin dandeessan isin poonoo nambar isiniin jedha jechuudha. Anamma lakkoofsa kiyyaan banuu waan hin barbaanneef lakkoofsa bakka na gaafate san maalan jedha skip jedheen bira darba jechuudha. Lakkoofsa malee banachuu nan danda'a jechuudha. Gabaabumatti duratti 20 qaba amma meeqa qabaannu wajjin ilaalla jechuudha. Amma dhumateera jechuudha. Lakkoofsa isin gaafate lakkoofsa kanatti iddoo kanatti lakkoofsa guuttu. Yoo lakkoofsa isin gaafanne hin barbaanne immoo maal jettaniini skip isa jedhu kan argitanii skip kan jedhu kan dhoofne bira dabarra jechuudha. Erga bira dabarre isa dabarre immoo bifa kanaan nuuf banee jira jechuudha. Akkuma argitanitti next kan jedhu kana maal goona next jennee dhoofne jechuudha. Ergasii jalanaa ol harkistaniitiin isa agree jedhu kana maal gootanii isa dhooftan jechuudha. Isan tuqaastanii al tokko erga isa al tokko tuqaastanii booda mootiyyuu bifa kanaan isinii banee jira jechuudha. Ani kanan duratti akkaawuntii 20 qabu suni meeqa ta'ee jira jechuudha. Amma akkaawuntii 21 ta'aa jechuudha. Kanaaf karaa salphaa ta'eedhaan akkaawuntii keessan baay'ifachuu hin dandeessan jechuudha. Keessattuu ijoolleen YouTube hojjettanii isa baay'ee kan namatti toludha jechuudha. Fakkeenyaaf subscribe namaa tokko yoo ligootu namni gariin 5 jedha 6 jedha 10 jedha 15 jedha 20 kan jedhu jira jechuudha. Isaan sunniin bilbila 20 qabaatanii miti. Hordoftoota keenya akkuma ilaaltanitti bakka reefu sanoo deemne duratti akkaawuntii meeqa qaba? Akkaawuntii 20 qaba jechuudha. Amma hoo dhugumaan baname moo banamne kan jedhu wajjin ilaalla jechuudha. Kan 20 qabu suni maal ta'a jechuudha? 21 ta'a jechuudha. Duratti 20 lakkaa'ee amma immoo meeqa akka ta'u wajjin ilaalla jechuudha. Kanaafuu bifa sanaan akkaawuntii YouTube baay'istanii bilbila biraarratti banattanii baay'isiistanii sirriitti nama wajjin subscribe godhuu hin dandeessanii. Akkasuma mootiyyuu gara biraatiin sa'aatii YouTube keessanii akkaawuntii garagaraa kanaan herreeksisuu hin dandeessan jechuudha. Akkaawuntii garagaraa kanaan herreeksisuu hin dandeessanii isiniin jedha.
baay'ee kan namatti toludha. Namoonni beektan yaa beekni jedhamaayyuu namoonni hin beekne immoo kan beekanitti agarsiifne akka isaan illee itti fayyadamoo ta'an taasisuu qabna jechuudha. Baay'ee kan namatti toludha. Gisa tokkotti yoo isa 20 qabaatte subscribe 20 nama tokko wajjin argatta jechuudha. Nama lammaffaatti yoo deebite akkasuma 40 argatta jechuudha. Maaliif ganaa nama takka nama 20 subscribe gochuurraa bifa sanaan yeroo deemte jettee isa nama tokko al takkatti 20 yoo waliif goote guyyaa tokkotti gahaadha jechuudha. Ergas immoo ji'a keessatti subscribe yoo xiqqaate 600 ol argachuu dandeessa jechuudha. Kanaafuu bifa kanaadhaan ji'a 2 keessatti YouTube kee xumuruu hin dandeessa kuma tokko waan gaafatuuf jechuudha. Amma wajjin haa ilaallu isa jalqabaa sana akkuma argitan sanatti isa amma kana mootiyyuu ammas dabaluu hin dandeessa jechuudha. Hanga barbaadan dabaluu hin dandeessan jechuudha. Okay, ilaallu wajjini. Amma fakkeenyaaf duratti meeqa jira isiniin jedhee 21 20 isiniin jedhee ammas kana lakkoofnu jechuudha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 21 jechuudha. 21 maal ta'eera jechuudha. 21 naaf banameera jechuudha. Kanaafuu isa baay'ee namatti tolu isiniin jedha. Egaa warroonni YouTube kootiif haaraa wataatan YouTubeen koo urjii itootubee jedha. Subscribe godhuudhaan maatii keenya miseensa keenya ta'aa isiniin jedha. Warroonni immoo akkasuma miseensa keenya taatan yoo jabeessaniif immoo galatoomaa isiniin jedha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Ciao.